Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya ana jala galata rabbii illee baga jiraattanii bakkoo jirtanitti nagiisiisin faana jiraatu. Egaa guyyaa gaddaa viidiyoo takka isinii hojjedhee ture. Akkuma beektan sabboontuu illee hojjette jirti natti fakkaata. Sabboontuu yookaas yuutuubii shaadha kortuu qajoonni beektanii. Haga tokko ishee sagalee kaa'ee ture gaafa sana. Guyyaa sun yuma darbe. Dhugaa dubbachuuf baay'een keessa ijoollee baay'ee kan naa cinqamtan koomentii jalatti illee akkaan taatee maarra geessee kan jettan illee baay'een keessan ni jirtanii. Keessaafuu keessanis kan na gaafattan baay'een keessan jirtanii. Dhugaa dubbachuuf waan hundumaa irra xiqquma laaffisee viidiyoo gadda isinii hojjedhe waan guyyaa sana mana kanatti uumame illee hunda hin haasofne maaliif baay'een keessan galisii jennee dadhabnee mana sana teessee waa eeggattu ani hin beeku bakka warri keessaaf ijoollee baay'een arrabsanii. Dhugaa dubbachuuf guyyaa sana ani dhugaa dubbachuuf guyyaan sun anaaf guyyaa addaati jechuun guyyaan sun guyyaa anumaaf du'a ta'ee duuti takkaa ufee amma immoo akkamitti rabbi akka na bira dabarsanii guyyaa sana hin beeku. Amma immoo maarra geessee kan jettanii jaartiin guyyaa sana kakuftee guyyaa lafa barii sana kakuftee afaan ishee haga ammaatti hiikamuu dide jechuudha. Akka carraa ilmi ishee biyya biraa deemee jira. Akkuma beektan biyya kana keessa ture mana kanas ture. Garuu wanti guyyaa sana irra gahe akka mana kana keessa ture yookaas immoo akkan jara wajjin waggaa dheeraa waggaa 7, 8, 9, 10 jiraadhe osoo hin taane akka nama ji'a 1, 2, 3 jiraateetti jechuudha. Akka hifaataan hifatame waan sana amma as taa'ee haasa'uu hin danda'u yoo rabbi lubbuu kiyya biyya gashee wanti kun dhugumattiyyuu narra darbee gaafa biyya galee haasa'a waan kana ammallee haasa'uu hin barbaadu. Haa ta'uuti jaartiin haa kuftuyyuu malee akka miidhaa ani miidheette jechuudha kan isa wanti naan jedhanii kan isaan fudhachuu barbaadanii. Akka carraa ta'ee jaartiin kun haa kuftuyyuu malee gaafa sana tokkoffaan waan rabbi lubbuu kiyya baase gaafas ilmi mana kana jiraachuu dhiisuu isaati. Maaliif inni haa isaaf abbaa isa dhukkubsatan akkanumatti akka jaama namatti fiigee nama dha'uu malee waan sana adda baafachuu hin beeku jechuudha. Inni immoo akka carraa ta'ee hin jiru. Walumaa galatti dubbii isin ittiin dheeressu maarra geesse akkam taate kan jettaniif jaartii afaan ishee hiikamuu dide. Yoo jaartiin afaan ishee hiikamee maaliif akka bakka bishaan sanaa deemte bakka bishaan sanaallee bakka itti jaartiin sun deemtee kufteellee yoo rabbiin achiin nagahe dhugaa dubbachuuf viidiyoo isinii waraaba bakka sana deeme. Maaliif ani dhugaa dubbachuuf har'a isin hordoftoonni kiyya sagalee kiyya beektu malee qaamaan kan na beeku nama muraasa. Hordoftoota amma kana namni qaamaan na beeku tarii nama 5 caalaa hin taatu. Kanaachi sagalee kiyya beektu suuraa kiyyallee namni beeku hin jiru. Nama muraasa kan beeku jechuudha. Jechuun maaliif isinii kaase ammatoo kakadhee waan fe'isiniin jechuu baadde tarii baay'een keessan na amanuu dhiisuu dandeessu. Maaliif jaartiin kun dhugumatti achi dhaqxee namni kufte jedhee amanuu hin jiru. Ani mataan koo maaltu achi geesse kuffise kan jedhamu baay'ee akka shakkuu jira. Jechuun natu maraatee sammuun kiyya akka tokko ta'ee jaartii kana fuudhee achi geesse moo jaartiin kun dhugumatti yoo achi dhaqxe moo ana mataa koo na ibaa jira waan ta'eef waan kun gaafuma adda bahee maaliif akka isheen achi dhaqxe maaltu akka achi ishee geesse dhuguma akkuma isaan jannata achi geesse akkana godhe moo ofishee bishaan cufuu deemte akkana taate moo rabbii fi jechuun ani dhugaa rabbumti haa baasu. Maaliif ani mataan koo shakkii jechuudha. Bakki sun bakka manarraa xiqqoo gibbiima keessa ta'ee bakka bishaan baramtu xiqqoo achi siqtuudha. Haa ta'u maal isin jechuu barbaada. Ani waan kanarra waa baay'ee baradhee jira. Maaliif miidhaan gara fuula duraatti illee narra gaajee hin yaadu sababiinsaa yoo akkumatti afaan jaartii kanaa hidhamee hafee rakkoo guddaa akka narra ga'anis beeka. Maatii kiyyatti illee ni himneeni mucayyoo hiriyaa koo sabboontuu manii beektanii isheetti bichaa hime afaan jaartii akka hiikamuu hidhe jechuudha. Maaliif maatii kiyya iyyanii maraatu waan kana dhaga'anii jechuudha. Isinitti illee viidiyoo guyyaa kaleessaa hojjedha jedhee beekaatuma hin hojjedhu jedhee ise maaliif namoonni baay'een akka rifattan ni beeka jechuudha. Wantichi waan nama rifachiisudha. Keessaafuu ijoollee biyya Arabaa baay'ee rifachiisa. Gaaffii isaan na gaafatanii maa harka keetti hidhattee hin fuunee kana akka isaan na gaafatanii.
yeroo jaartiin kufte sana ashaaraan maaf irratti bahee harki kee ka bahe ka harka cabaa fi ka harka fayyaa irrattis bahee dugda ishee irrattis miila ishee irrattis hin bahee naan jedhanii wanti kun immoo ashaaraan maaliif akka bahee tokko lamaan sinii hima. Tarii isinittis gaaffii ta'uu danda'a jechuudha. Akka carraa ta'e viidiyoo engaddallee keessatti dubbadhee jira. Sa'aatiin lafa bariite wanti qumaree furrimna qabata. Yeroo isheen na waamtu kutaa ishee jirti ta'ee fiigee dhaqe. Gaafa fiigee dhaqu isheen hin jirtu ka jirtu gibbii sana keessa kufte. Fakkeenyaaf amma gaafa namni tokko kufe aqxaniitu nama sana qabdu moo waa harkatti hidhattu. An dhugaa dubbachuuf waan sunis naan gallee dhugumatti bakka harki ishee cabaa sanas qabee jennaan harki ishee ganna jalaa tokkee miila ishee illee qabee achi butuuf jennaan miilli ishee kunillee jilba irratti qadaaddeen jilbaa kun bakka lamatti cabee jira. Dugdi ishee illee miidhamee jira. Walumaa galatti maasiniin jechuu barbaada. Kan isaan yaadan gara harka bitaatti garuu kan hojjechaa ture immoo gara mirgaatti jechuudha. Kana hundaa keessaa ammatoo rabbi akkana naa godhu waan kana keessaan qabu sana kana osoo siniin jedhee akkuma siniin jedhee bifaan waliin beeknu mire sagalee maal tariin talli kun dhugumatti iyyuu inkijibdi jechuu waan dandeessanii fi gaafuma guyyaan bahee waan isaan naan jedhan isinitti hima jechuudha. Haga tokko viidiyoo isheellee hawa waraabirullee hin jira. Jechuun dhugaa dubbachuuf ani waan kun nama mudachuu baatus nama mudatus baay'een keessan kan dhaxaartan ijoolleen kan fira kee ta'ellee ka hordoftoota keetillee keessan kan arabsan ni jirtanii birrii biyya arabaas si ga'uu dideemoo qabeenya quufuu dhabdeemoo qabeenya dhabdeemoo waa ittiin jiraattu dhabdeemoo jedhee nama baay'een keessan araba keessa illee fudha warra akkas naan jettanis dhugaadha. Amma tokko biyya namaa kana keessa turanii jireenya namaa mijachuu baatus ijoolleen baay'ee keessa warra akkas naan jettan ani dhugaa dubbachuuf haganatti baay'ee masa badaa namatti hin qabamu. Haa ta'uuti garuu biyya namaa kana keessatti wanti hundi namaa mijates mijachuu baates wanti nama tursu waan baay'eedha. Haa ta'uuti yeroo sanatti fakkeenyaaf ani waan takka waan isin itti himuu barbaadu gaafa namni takka arabuma keessa ijoollee isaanii haa ta'u anillee ammayyuu ganaadha. Ganaa jaarsa caccabaa jira mana kana dhugaa dubbachuuf jaartiinoo ittiyyuu caccabdeen nama 7-8 ta'anii shinti beetii jalaa durboonni jechuudha. Haa ta'uyyuu malee an dhugaa dubbachuuf nuti Itoophiyaan akka jarri kun nu jibbituuf osoo hin taane gara laafeeyyiidha dhugaa rabbi. Ani gaafa jaartiin kun kufte imimmaan kiyya guyyaa gaafa sanaa bu'e gaafa obboleessi kiyya du'e akkasitti hin boonye garuu isaan akkasitti hin yaadne jechuudha. Akka isaan yaadan gara biraadha. Ani osoo abbaan fe'e akka tasaa ta'ee kufee fiigdanii hin qabiina isinii jechuu barbaada. Anillee gara fuula duratti hin qabuu miti garuu of eeggachuu waanuma jiru jarri daftee qabuu kee caalaa miidhaa irratti wanti gochuu yaadanii jaartiin kuftee bultee bakka mana kiimi nageessanii jaartiin kuftee guyyaa 2 bultee nageessanii jaartiin afaan yeroo isheen kuftee xiqqoo naannoo daqiiqaa 30-40 turte booda jaartiin bishaan jetti bishaan ergitti qabanii achumaan afaan ishee hiyame ergisiin dubbanne jechuudha. Isheen osoo isheen dubbattee gaarii ture maaliif akkaatte hin himatti ture maaliif akkachitti kufte hin himatti. Ilmi ishee guyyaa kaleessaa galgala ishee ka fidee dhufee ture. Ishee ka fidanii itti qaraasisanii hin dubbanne jechuudha garraatti illee. Ani dhugaa dubbachuuf gaafa jaartiin sun achi jechuun jechoota isaan fayyadamanii naan jedhanillee ani ammallee dubbachuun barbaadu viidiyoo kana keessatti maaliif biyya namaa kana gaafa ofnu feetuun gallaa feetuun duunaa waan lama qofaa qabnaaf biyya kana ofne beekamaadha. Haa ta'u garuu jaartii kun rabbumti akka afaan sheeku akka afaan amantaa keessatti naafadhaa dhugaa dubbachuuf maaliif jechuun baay'een keessanillee namni baga maa achi turtee maa akkas ta'e namni akkas jedhullee hin eegu. Haa ta'uuti garuu ani jaartiin kun osoo afaan ishee hiikameetuma waan tokko dubbattee kana bichaan na gammachiisan dhugaa rabbi jireenya kiyya keessatti osuma baqa guyyaa takka gammadee hin beeku wanti akka kanatti na gammachiise hin jiru kan hin jedhu yoo jiraate jaartiin kun osoo afaan ishee hiikatte dubbattee bichaadha. Maaliif jechoota isaan fayyadaman bichaan umurii kee waggaa meeqasitti gabaabsa dhugaa dubbachuuf. Haa ta'uuti ani garuu obsa qabaa maaliif ofis beeka
baay'een namoota amma warri anitti hime jechuudha. Fakkeenyaaf kakallatti daawwalee guyyaa gaafa jaartiin kuftee bultee fa'aa ashaaraan akkasitti baay'ee gaafa jedhame baay'ee takka bakka durboota baay'ee qabdi jaartiin gaafa sana dorsan jennaan kallattii biyya daawwalee namoota itti hime ni jira. Namni isaan keessa baga waggaa meeqachi teessee maangallannaan jira jechuun ani rakkoon irra ga'uu kiyyatti hin gaddu hin gammadus maaliifi har'a gammaddee bor gadduu jira har'a jiraattee bor du'uunis immoo akkuma jiru waa baay'eetu jira jechuudha. Tarii hin beekamu yoo guyyaan gaheerate kanumaan darbama yoo immoo rabbiin guyyaan kee ganaadha biyya keetti galtee jiraatte yoo jees tokkuma. Fakkeenyaaf du'a baqadhee gara biyyaa galeefis immoo duuti guyyaa sana yoo ta'e guyyaama sana jechuudha. Haa ta'u garuu jechi ilmi namaa fayyadamee wanti ijoo baay'ee takka na ajaa'ibe dhugaa dubbachuufi kun namas hin gammachiisu namas hin dallansiisu. Waan isinitti himuu barbaadu yoo jiraate akka amantaa keessanitti naaf kadhaa akka afaan jaartii kan bicha dubbatee maaliif akka kufte eenyu akka ishee kuffise maal akka taate eenyummoo manaa baasee akka achi ishee geesse kana bicha akka isheen dubbattu bicha barbaadan akka amantaa keessanitti naaf kadhaa isiniin jechuu barbaada hordoftoota kiyyaa. Inni itti aanu ijoolleen baay'een gaaffiin keessanii akkamittiin jaartiin achi agite kannaan jettanis ni jirtanii. Jaartiin sun umurii ishee waggaa meeqaan jettanis ni jirtanii. Ani umurii jaartiin beeku jaartiin garuu nama deemti nama deemee galee bahee akka garaasatti deemudha jechuudha. Jaarsatullee baay'ee caccabaadha malee jaartiin akkas miti. Jaartiin jabduudha nama namni yoo achi geesse ishee caccabsuu danda'u miti. Haa ta'uti jaarri kun tokkoffaa waa isaa irratti na qabatanii wantidha. Mucayyoo ka Ugaandaa sana agartanii ka araba tokko ajjeeftee gadda kan agartanii itti yoo ta'e viidiyoo tiktookii irraa achi ilaalaa turanii arabittiin isa faanatti agarsiiste. Argitee sarratanyaan akkasatti isheen araba ajjeeftu jaartii ajjeeftu haati koollee akkamitti achi agtee ashaaraan immoo maaf irratti bahe waan akkasii kan isaan kaasuu barbaadanii tokkoffaa wanti karaa ta'eef mucittii Ugaandaa sana jechuudha. Maaliif akkuma beektan egaa nuti Itoophiyaan kun immoo badaasa dhugaa dubbachuuf gaafa bakka jaartii bira nageessan akkuma dura isiniin jedhee bakki sun mana bakka milishootaati jechuudha. Manni suni manni hakiimii suni bakka askarii ka arabni jettu suni mustashfaa askarii ka jansanii beektanii achidha jechuudha. Hundi isaanii akkatti ilaalu akka diinaatti min wayin ati biyyi keessa jiran arabittiin Itoophiyaa jettiin ay Itoophiyaa jedhuuni Itoophiyaa bar Itoophiyaa way Itoophiyaa hasbii Allah aleek Itoophiyaa yoo garbachuufi hasbii Allah aleek jechuudha. Gosiniyyuu ni beektanii. Baay'ee takka bakka jechuun guyyaa sana akka sareetti ilaalame jechuun biyyuma Itoophiyaa jedhamu sanayyuu biyya sana kabajuu miti jechuun narra darbanii biyya sanayyuu akka sareetti kan isaa ilaalan jechuudha. Kun naannan gaddisiifne guyyaa sanallee galata rabbii har'a gaheera garuu har'aan jaartii har'aan guyyaa shanaffanatti fakkaata argi kufte har'aan guyyaa shanaffaa isheeti. Ani argi gaafasiiti hirriba rafu dhugaa dubbachuuf maaliif beektani bakka afaan ishee ammamoo amma hiikamaa ammamoo amma waa takka dubbatti bakka akkasumatti osoo ishee eeguu guyyaa shan guutee jira. Jechoota namaas daddarbamus waa hedduus kun hin damdamadha. Ani galata rabbii waan hundumaa hin damdamadha garuu wanti tokko gocha kee malee an dhugaa dubbachuuf hagamaal isin jechuun ani harmee kiyya yookaas immoo mucaa kiyya caalaa jaartii kana baay'ee mata akka jaaladha hin beeku. Jaartii kanallee jaarsa kanallee dhugaa rabbii bakka akkuma wayii takka nama raranii miskiinuma wayii takka na fakkaatan garuu jaarsumti caccabaan achitti ciisee fincaasa jara hangalaasa jiru suni dhugaa rabbii isin jedha gaafa jaartiin kufte inni oode innillee durbootuma wajjin na oode jechuun jaarsun du'aa beeku warri na beektan ni beektanii fincaan achitti fincaachi jalaa fuudhee hangalaasa argi waan akkasii jammare naannoo baatii 3-4 natti fakkaata. Inni mataansaa na oode inni mataansaa sarraatanya Itoophiyaa jechuun diina wajjin galuu jechuudha naan jedhe Israa'elii naan jedheen dhugaa rabbii anti Israa'elii yaa naan jedhe Israa'elii baay'ee jibbanii jarri mana kana hin beektan yoo ta'e innaa karaa hundumaayyuu mayinuma callisee baay'ee ulfaata dhugaa rabbii jechuun haganatti arabni har'a haganatti akkana wal jaalattee waggaa meeqa wajjin jiraattee gaafa ati namni sun kufee harka keetiin qabdee ashaara harkatti jechuun haga sareetti bakka an jiraamire haga sareetti si ilaalan an dhugaa rabbii wanta narra gahe har'an dubbadhu
maaliifi gaafuma jaartiin kun fayyite dubbadha malee dhugaa rabbii jechuun galata rabbii guyyaa shanan kana gahee guyyaa shanan kana arguutti ani hedduu gammada dhugaa rabbii guyyaa shan kana arguu koo baay'ee takka gammadaan jechuun guyyoota baay'ee dabarsaa turre garuu waan takka guyyaa shan kana na gammachiise hin jiru maaliifi akka gaafa duraa afaan jaartii hidhameen osoo jaartii daddafanii gaafata jaartiin ikkoo bar haga ganaa ambulaansiin dhufee fuudhee haga ganaa mana kiimii seentuutti illee jaartiin fayyaa bar afaan hin dubbata garuu achitti xiqquma turteetu afaan ishee hidhame jaartiin yeroo sana gaafachuu isanii jechuudha ergisii gaafatan isaan dhugumatti immoo anillee yeroo isaan gaaffii na gaafata anillee itti eeyyeen qabeeraa jedheen yeroo dhaqee hidheeyyitii qabee kaasee natu fideeyyuu manatti gashee jedheen jaartiin immoo dhugumatti hin fiigde luka tokko yeroo sana luka tokkoon harka tokkoon na qabatte luka tokkoon fiigdee yeroo xiqquma barri ol geessu hin kufte jechuudha lukti sun cabee jira isheen luka tokkoon wanti hajettu iyyuu malee lukti sun cabee jira jechuudha ergisii bakka baay'eetti arganii dugdi isheellee caba qaba jedhanii harki lamaanillee caba qaba jedhanii bakka baay'ee caba qaba garuu yeroo sana fo'aa ta'e xiqquma rarraatee xiqquma deemte xiqquma rarraatee achii immoo natu fidee bakka bishaan sanaa as butee jedhee kanatu waan badaa ta'e natti fakkaata jechuun hin fuune jechuufis harki kiyyarra jira waan ta'eef anis immoo hin kaaduu hin barbaadu fuudheera waan ta'eef jechuun waan takka yoo agite kanatti qabdee fi kanatti rukutte ergi adda hin baane jechuun ani dhugaa rabbii baay'ee takka ulfaata rabbummaan afaan ishee haa hiiku malee siqaayii baay'eedha. Keessaafuu warri mana jaartiif mana ijoollee hojjettan narraa barumsa fudhaa isiniin jira dhugaa dubbachuu fi waan tokko hojii keessan malee yoo ta'e fiigdanii harkaan hin qabiina. Ana nama wanti na ajjeese fiigee harkaan qabuu kiyyadha jechuudha. Rabbi na gargaaree immoo afaan ishee osoo hiikamee isheen himatte baay'ee gaariidha. Garuu fiigdanii waa tokko abbaan feekuu fi du'ee wanta barbaade yoo ta'e fiigdanii qabuun harkaan qabuun baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuu fi garuu nama takka nama kufee jiru amma namitti mannan jetti ati akkamittiin harka keetti waan hidhanne gaafa jedhamu baay'ee ulfaata dhugaa rabbii akkamitti harkatti akkati yaadatti hidhattu ani hin beeku maalumaafuu viidiyoo kana kaasanii hojjechuu barbaade baay'een keessaa illee kan na gaafattan baay'eedha dhugaa dubbachuu fi koomentii jalattis akkam taate viidiyoo hojjettee jirta maal as jira jedhii maal jettanii kanaaf viidiyoo kana hojjechuu dirqame malee viidiyoo hojjechuu hin barbaanne dhugaa dubbachuu fi haalli irra jiru kana fakkaata jaartii afaan ishee dubbachuu didee sheek afdanii guyyaa kaleessatti qaraayisa nadhallee sheeknitti qara'aa oolee bishaan zamzamillee makkaarra namni fideeru jira isa fa'aa obaasaa oolan jechuudha yoo afaan ishee duraan bishaan hin dhugdu jaartiin kun afaan wal darbe bishaan wanti hin jiru garuu ergitti qaraasisanii ergi bishaan fa'aa obaasanii bishaan zamzam ni beektanii makkaarraa fidanii ergisii xiqqoo tokko har'a afaan ishee socho'uu jalqabee jira hin dubbattu garuu bishaan fa'aa hin dabarsaa rabbiin afaan ishee kana hiikeetu akka isheen dubbattu akka amantaa keessatti naa kadhaa isiniin jechuu barbaada garuu waan hundumaa dura ijoolleen biyya arabaa jirtan an dhugaa rabbii isinitti hima viidiyoo ijoollee abbaa yaada ijoollee natti ergattu injiraami ijoollee seenaa natti ergattu irraa hojjechaa oola hin beektanii ani yuutuubii kanarratti tarii viidiyoo hojjechuuf jettanii wanti akka hin jenne isiniin jechuu barbaada yoo akka tasaa ta'e viidiyoo hojjechuu baadhe viidiyoon kiyya yoo kanumaan an dhaabatu yoo ta'e hin beekanii an dhugaa dubbachuuf viidiyoo kana keessatti soba wanta akka hin daballe waan isinitti hime hunda dhugaa dubbachuuf sirriitti hojiirra oolchadha waa isinitti himu keessaa tokkoffaa namni yoo kufe biyya arabaa kana keessatti fiigdanii hin qabiina akka maal osoo ta'e abbaansaa hanfee yoo ta'e dhugaa dubbachuuf harkaan hin qabiina gara laafummaan ofii hallayyaa nama buusa ani durumaan jaarsaaf jaartii kana baay'ee sodaadha eeggitii isaanii baay'ee dulloomaniiru waan ta'eef jaartiin homaan jettu xiqqoo jaarsa eeginaan jennaan jaartii isee jaarsa eeguu jira garuu immoo haa ta'uuti isheen kuftee jennaan fiigee qabee jechuudha kanaafuu gara laafummaaf jettanii ijoolleen haa kuftu arabni haa kuftu harka keessaniin hin qabiinan aamsa kooti dhugaa rabbii isinitti mani gaafa namoonni ashaaraan irratti ba'a an akkasitti hin qabe maal jedhe seen argata waan kijiboo hin fakkaate
ani garuu ofirratti argee jira jechuudha. Wanti fedhe yoo jiraate harkaan hin qabinan dhaamsa kooti akka amantaa keessanitti naaf kadhaa akka afaan ishee hiikamu bicha barbaada waan akka barbaadan dhugaa dubbachuu jechuu ani duratti duuti maal rakkoo qabaa maal malee jaa amma garuu baay'ee takka hin sodaadhee waan isaa hin beeku. Warri keessan nagaa fattanis warri koomentii jalas yaadni kiyyas kana fakkaataa anis haga ammaatti nagaa koo jira. Haa ta'uuti garuu siqaayii haa ta'u arraba haa ta'u darbamuu haa ta'u inda'uun jaartii namni 5-7 waliin kaafne akka aarii waliin ol kaas jedhu jechuudha. Roodaan fajalaaf wan fincaan faan jira misaa'ina jala kaa'u yeroo sana faa ol kaasi jedhu hin kaasa akka aarii waliin akkas nagaru jedheetuma akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa hedduu isin jaaladha hedduu isin kabajaa yoo rabbi jedhe walitti deebina yaada keessanis akka amantaa keessanitti naa kadhachuus hin dagatiina amma sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii naaf qabaadha. Warri naa hiphattanis warri akkam taate jettanii warri maal taate jettanis yaadni kiyya kana fakkaataa nagaan naa tura.